Maqaba kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko amiin. Ifamaa fi tolummaa isaa nuuf baay'isee waaqayyo abbaan keenya akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin taane akka tolummaa ifama isaatti eegee tiksee hanga isaatti kan nu ga'e maqaan isaa qulqulluun guddaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Maatiiwwan waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii bakka adda addaa taa'uudhaan sagalee kana kan dhaggeeffattan hundumti keessan maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyesuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadhaa. Akka qasaatii bakka jirtaniitti akkam bultanii akkam ooltanii akkam galgaleessanii ameen galateeffamuun amala uumaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyesuus Kiristoos kan ta'e maqaan isaa baddaa samii irratti afaan qulqulloota ergamoota isaatiin afaan qulqulloota abbootii keenyaa fi harmoolii keenyaadhaan kan galateeffamu nu birattis guddaa kan kabajamee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Deessuu gooftaa keenyaa haadha hunduma keenyaa qulqulleettii Dubroo Maariyaamii akkasumas qulqulloota ergamoota waaqayyoo qulqulloota abbootii keenyaa fi harmoolii keenya hundumaaf akka kennaa isaaniitti galannii fi ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Egaan maatiiwwan waaqayyoo barumsa keenyaa dubbii amantaatiin jechuudha. Akkuma beektan boqonnaa afuraffaa iccita Sillaaseedha barachaa kan jirru. Barumsa kanaan kutaa afuraffaa yeroo darbee keessatti maal barannee turre? Fakkeenyota Sillaasee. Sillaasee waaqayyo keenya tokko yommuu ta'u sadii yommuu ta'u immoo tokko jechuudhaan kan baranne. Fakkeenyonni isa fakkaatan immoo uumama isaa keessaatti jechuudhaan fakkeenyota sadii lubbuu dhala namaa ibiddaa fi aduu laaluun keenya ni yaadatama. Egaan isaan akkuma jiranitti barumsa kana haala salphaadhaan hubachuu akka dandeenyuudhaaf akka hundi hin cimneedhaaf haala salphaatiin hubachuu akka dandeenyuudhaaf kan nu gargaara jennees dubbanneerra. Guyyaa har'aa immoo boqonnaa afuraffaa kutaa shanaffaadhaan kan barannu dubbii hafuura qulqulluu kan jedhudha. Barumsi keenya guyyaa har'aa dubbii hafuura qulqulluudha kan jedhu. Egaan hafuurri qulqulluun eenyudha kan jedhudha barumsa kanaan kan barannu. Dhuguma hafuurri qulqulluun qaamota Sillaasee qaamota waaqayyoo sadan keessaa qaama sadaffaa hafuura qulqulluu maqaa abbaa ilma hafuura qulqulluu kanneen jedhaman keessaa kan xumuraa hafuura qulqulluu akka ta'e barumsa keenya darbanii hundumaadhaan ilaalaa turreerra. Maaliifidha barumsa kana waa'ee hafuura qulqulluu barachaa turre? Hafuurri qulqulluun akkuma waaqa abbaa akkuma waaqa ilmaa waaqummaan isaa guutuudha. Akkasumas qaama kan qabudha. Darbeessi abbaa fi ilma wajjirraan bara baraaf kan jiraatu addunyaa kan uume addunyaa kanas kan dabarsu kan nyaachisu kan obaasu waaqa guutuu ta'uusaa baranneerra. Amma garuu maaliifidha qofaatti dubbii hafuura qulqulluu jechee barachuun kan nu barbaachise kan jedhu gaaffiin akkasii sammuu keenyatti ka'uu danda'a. Sirrii mala. Maaliif kana barannaa? Waa'ee hafuura qulqulluu irratti barumsoonni baay'een soba kanneen ta'an namoonni garuu osoo hin beekin isaa ta'uu beekuudhaan kan fudhatan barumsi baay'ee waanta jiruudhaaf sana adda baasuu akka dandeenyutti waa'ee hafuura qulqulluu qofaatti barachuu qabna jechuudha. Ganaa jaarraa afuraffaa irraa kaaseetu hafuurri qulqulluun qaama kan hin qabnedha jechuudhaan yeroo sanatti aangoo phaaphaasummaadhaaf ga'ee kan ture Qosxinxinaatti walitti qabuudhaan manni kiristaanaa keenya abboonni keenya kan isaan mana kiristaanaa dhookan Meeqidooniyoos jechuudha. Maal jedhee ture? Waaqayyoo waaqni hafuura qulqulluu maal hin qabu? Qaama kan hin qabne jechuudhaan dubbatee ture. Qaama hin qabu hafuura qofaadha. Bakka tokko ba'uudhaan bakka tokko kan seenu malee qaama kan qabu miti jechuudhaan ganumsa isaa kana kaasuudhaan waaqummaa hafuura qulqulluu ganee ture. Kanaan hin hafne namicha kana mana kiristaanaa irraa abboonni keenya yoo adda baasan illee haftoonni isaa garuu yeroo adda addaatti ka'uudhaan waa'ee hafuura qulqulluutti barumsa sobaa barsiisaa turanii ammas barsiisaa jiru jechuudha. Akkasumas immoo kan nama dhibu ofii isaanii nama hafuuraa osoo hin ta'inaan namoonni baay'ee maal taasisu hafuura ni guunnaa. Ofii isaanii maal miti? Nama hafuuraa miti. Waa'ee hafuura qulqulluu waa tokko hin beekan garuu maal guutu? Hafuura guutu. Hafuurri qilleensa wayiitti fakkaatee ta'uu danda'a. Akka gommaatti hafuura bishaan qilleensatti afuufuudhaan afuufan sanaa jechuudha. Akka gommaa afuufuudhaan yookiin afuuffee akka afuufanii
qilleensa namatti hafuura qulqulluu namatti guunna kanneen jedhan kan isaan amma kanatti daffaruudhaan namoonni dubbatan wanta jiraniidhaaf humnaa fi hojii qulqulluu hafuurri qulqulluu kan inni hojjetu kana jechuudha hojii xuraawaatti jijjiiruudhaan namoota duratti immoo mataa isaaniidha waa'ee hafuurichaa sobaa tokko hin beekin jechuudha akka qajeeltotaatti akka tajaajiltootaatti akka namoota sirriitti kanneen lakkaa'aman namoonni baay'een isa dhugaadha guyyaarraa kaanii ni jiru jechuudha hafuura si guunna jechuudhaan namoota karaa daandiirraa funaananii gara badiisaatti kanneen geessan namoonni baay'een jiru kanaaf hafuurri qulqulluun maalidha kan jedhu sababoota kanaaf barachuu qabna jechuudha dhuguma namoonni akkas taasisan kun hafuura qulqulluu akkamii guutu kan jedhu akka adda baasnuudhaaf kan biraa immoo gantoonni Meqdooniyoosiif gantichii fi kanneen isa fakkaatan hafuurri qulqulluun qaama hin qabu hafuurri qulqulluun waaqa dhugaa miti jechuudhaan waaqa miti jechuudhaan kan isaan dubbatan kana akkamitti adda baasuu akka dandeenyuudhaaf beekuu akkamitti akka dandeenyuudhaaf barumsa kana barachuun nurraatu eegamaa jechuudha. Gochaawwan armaan olii kun kennaadhaa fi hojii hafuura qulqulluu wallaaluurraatiin kan ka'e barsiisa gongoraa hafuura qulqulluutti namoonni raawwatanidha. Hafuura qulqulluu jechuudhaan ofii isaanis hin beekanii tarii beekuus danda'u garuu namoota biroo immoo daandii qajeelturraa kaasuudhaan hafuura si guunna jechuudhaan wanta baay'ee kanneen raawwataman isa dhugaadha. Hafuura qulqulluu maqaa waamuutiin cubbuuwwan baay'ee wanti raawwataman daandii sirrii kan hin taanedha jechuudha. Kanaaf nu dogongoruu hin qabnu jechuudha. Hafuurri qulqulluun kan dhufu kabajaafidha. Hafuurri qulqulluu kan dhufu kennaafidha. Hafuurri qulqulluu kan dhufu tasgabbeessuudhaaf. Hafuurri qulqulluu kan dhufu jajjabeessuudhaaf. Innumti mataan isaa hafuurri qulqulluu jechuun jajjabeessaa jechuudha. Gara fuulduraatti ilaalla. Kanaaf hojiiwwan hafuura walumaa galatti hojiiwwan qulqullaa'oo nama raawwachiisuudhaaf malee iyyisiisuudhaaf wanta nam tokko dhaga'uu hin dandeenye dubbachiisuudhaaf hafuura akkasitti ergamu qulqulluun hin jiru. Hafuurri jiraachuu danda'a garuu qulqulluu kan ta'e hafuurri qulqulluun hin jiru hafuurri akkasii jechuudha. Isaan kana kan taasisu immoo isa dhugaadha kan iyyisiisu wanta namni hin beekne kan dubbachiisu kan kuffisu kan gangalgalchiisu kan utaalchisu kan maal taasisu hafuura qulqulluu miti kun. Kanaafuu manni kiristaanaa wanta akkasii qabdus manni kiristaanaa keenya gooftaa keenya irraa ka'uudhaan amma ammaatti abboonni qulqulloonni baay'een kaaniiru wanta akka guyyaadhaa namoonni raawwatan tasuma iddoo tokkotti hin jiru bakka tokkotti jechuudha hin jiru na manni barumsaa keenya manni kiristaanaa keenya wanta akkasii hin qabdu na Luukaa buutichi qulqullichi Yohaannis akkuma dubbatu dhugaa dubbachuudhaaf hafuura qulqulluu adda baasuu beekamna maal jedhee qulqullichi Yohaannis yamichoota koo hafuura hundaa maal taasisina hin amaniina yamichoota koo hafuura hundumaa hin amaniina haa ta'u garuu hafuuronni waaqayyoorraa akka ta'an qoradhaa raajonni sobduun baay'een gara addunyaatti ba'aniiru waan ta'eedhaaf jechuudhaan barreesseera. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 4 dubbisne kan arganne. Kanaaf hafuura hundumaa hafuurri ni jira yeen hafuurri jira hafuura maaliif jira hafuura kan jedhu barumsa kanaan ni baranna maal akka isaan ta'e jechuudha. Hafuuronni kun hafuuronni baay'een ni jiru garuu nuti kan barbaannu waaqa kan ta'e addunyaa kana kan uume kan dabarsu kan jiraachisu yeroo hundumaa abbootii irra buluudhaan icciitii waan adda addaa kan dubbatu hafuura qulqulluudha. Kanaaf hafuura qulqulluu kana isaan kaan irraatu adda baasaa qoradhaa hafuura hundumaa immoo hin amaniinaa jechuudha qulqullichi Yohaannis. Kana waan ta'eedhaaf beekumsa waa'ee hafuura qulqulluu waa'ee waaqa keenya maal akkani ta'e amma nuuf ifeefidhaa fi amma kitaabni qulqulluun nutti dubbatu barachuudhaaf beekuun nurraatu eegamaa jechuudha. Egaan akkas yeroo ta'u hafuura jechuun maal jechuudha? Hafuura hundumaan amaniinaa jedhama. Qulqullichi kan barreesse kana jalqaba ilaalattis immoo sirriima hafuura hundumaa hin amaniinaa jechuudhaan qulqulluu Yohaannis barreesseera. Hafuurri maalidha? Jennee immoo maalummaa hafuuraa beekuu qabna. Hafuura yeroo jennu qaama fooniidhaan qabamuu kan hin dandeenye harka keenya kanaan akkasitti qabnee kunooti jennee agarsiisuu kan hin dandeenye akkasumas immoo ija foonii keenyaan arguu kan hin dandeenyee fi kan hin qoratamne dhokataa kan ta'e jechuudha. Walumaa galatti hafuura haala kanaatiin ku dandeenya qabuu hin dandeenyu ija foonii kanaan arguus hin dandeenyu akkasitti beekumsa kanaanis qorannee kanadha jennee adda baasuu kan hin dandeenye jechuudha. Kitaabni qulqulluun egaa hafuura qulqulluu hafuura jechuudhaan wantoota baay'eedhaaf ni fayyadama. Hafuura jechuudhaan lubbuu namaa ni waama. Hafuura jechuudhaan ergamoota waaqayyoo qulqulloota ni waama. Hafuura jechuudhaan diiyaabiloosiin ni waama. Akkasumas immoo hafuura jechuudhaan eenyuun waama?
ergamtoota diiyaabiloos agaanitti kan jennu isaan sanallee kitaabni qulqulluun hafuurachuudhaan kaasaa jechuudha. Kanaaf isaan kana kitaabni qulqulluun akkamitti kaasa jennee kan jedhu yoo barbaachisaadhaaf tarii lubbuu namaa irratti fakkeenyaaf hafuura jedhee kitaabni qulqulluun gaafa kaasu eessatti arganna kitaaba Iyyoob boqonnaa 12 lakkoofsa 10 yommuu ilaallu maal jedha hafuurri nama hundaa harka isaarradha jechuudhaan namni qajeelaan Iyyoob dubbateera jechuudha. Maal jedha hafuurri nama hundaa harka isaarradha sirri mala lubbuun nama hundumaa harka Waaqayyoo jira. Yeroo hafuura jechuun maal jechuu isaati lubbuu namaa jechuu isaati. Lubbuun nama hundumaa harka jira harka Waaqayyoo jira jechuu isaati. Ergamoota qulqullaa'os akkuma kanaa kitaabni qulqulluun maal jedhee waama hafuurota jechuudhaan waama. Ija fooniidhaan hin argamanii akkasumas qaama keenya kanaan qaqqabnee kunooti jennee ergamoota Waaqayyoo agarsiisuu hin dandeenyu. Kanarraa kan kitaabni qulqulluun maal jedha hafuurota jechuudhaan isaan waameera. Caqasoonni baay'een ni jiru. Lamaan tokko ilaaluudhaaf yoo barbaachise ergaa qulqullicha Phaawulos gara saboota Ibrootaa kan erge boqonnaa tokko lakkoofsa 14 yommuu dubbisnu maal jedha hundumtuu fayyina argachuudhaaf kan jiran gargaaruudhaaf kan ergaman kan tajaajilanis hafuurota miti jechuudhaan dubbata. Isaan egaa waa'ee ergamootaa kaasaa jira. Ergamoonni kun hafuuronni kun jechuudha dhala namaa warreen fayyina argachuudhaaf tattaaffatan warreen daandii jireenyaa jiran yeroo hundumaa gargaaruudhaaf kan ergamanidha. Isaanis kan tajaajilan isaan kun hafuurota miti jechuudhaan waa'ee ergamoota Waaqayyoo haala kanaatiin kaasa. Akkasumallee kitaabni faarsaa maal jedha faarsaa 103 lakkoofsa 4 yommuu dubbisnu ergamoota isaa hafuurota kan taasisu jechuudhaan dubbata. Ergamoota isaa hafuurota kan taasisu jechuudhaan ibsa. Kun egaa walumaa galatti maal agarsiisa ergamoonni Waaqayyoo qulqulloonni hafuurota jedhamuudhaan kitaabni qulqulluun akka inni isaan fayyadamee kan nutti agarsiisudha jechuudha. Kan sadeffaadhaaf kan xumuraan immoo diiyaabiloosidha. Diiyaabiloosiif ergamoota isaa. Diiyaabiloos ergamoota isaa wajjirraan humnaaf kabaja isaadha kan irraa fudhatame malee uumama isaadhaan akkuma qulqulloota ergamoota Waaqayyoo kan hin mul'anne kan hin qabamne as jira kan hin jedhamne as hin jiru kan hin jedhamne akka barbaadeen osoo mul'atii wanta barbaade raawwachuu kan danda'u akkuma ergamoota Waaqayyoo jechuudha. Kana waan ta'eedhaaf inni kunis maal jedhameera hafuura jedhamuudhaan waamameera jechuudha. Kitaabni qulqulluun fakkeenyaaf hafuuronni xuraawwan sagalee guddaadhaan iyyaa namoota baay'eerraa bahaa tura jechuudhaan kan dubbatame hafuuronni kun diiyaabiloosiif ergamoota diiyaabiloosidha. Hojii duukaa bootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 7 yommuu dubbisnu hafuuronni xuraawwan sagalee guddaadhaan iyyaa namoota baay'eerraa bahaa turan jedhameera. Barumsa gooftaan keenya barsaa tureenis hafuurota jechuudhaan kitaabni qulqulluun kan kaase isaan kun hafuurota diiyaabiloosidha. Hafuurota xuraawaa jechuudha. Kanneen yeroo hundumaa saboota ijoollee Waaqayyoo kuffisuudhaaf oliif gadi fiigan isaan kunis hafuurota jedhamuudhaan ibsamaniiru. Hojiiwwan xuraawwan hafuurota xuraawaa kanaan raawwataman baay'eedha. Isa dhugaa dubbachuudhaaf hojiiwwan baay'ee raawwatu. Hafuuraan kan raawwataman oskaadhaan kanneen raawwataman jechuudha. Hojiiwwan kun hafuuraan raawwatamuu isaaniidhaafis immoo hafuurota jedhamanis ni waamamu. Dhala namaa daandii adda addaadha kanneen kaasan hinaaffaa hafuura hinaaffaadhaan kanneen nama koffisan fakkeenyaaf seera ba'u boqonnaa 5 lakkoofsa 14 hafuura hin amanamne jedhamuudhaan kanneen kaafaman tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 3 hafuura hamminaa jedhamuudhaan kanneen kaan hammina jechuudha. Hafuura hamminaa jedhamuudhaan kanneen kaan hojii kitaaba abbootii murtii kan jedhu boqonnaa 9 lakkoofsa 23 ilaalee argannaa. Hafuura hirriba kanneen fidan jechuudha. Yeroo barbaachisutti akka namni hin rafne yeroo hin barbaachisutti immoo akka namni rafu kanneen taasisan jechuudha. Raajii isaas boqonnaa 29 lakkoofsa 10 hafuura sobaa tokkoffaa mootaa boqonnaa 22 yoo ilaalle isaan kun kana qofaa miti baay'ee dalagu jechuudha. Walumaa galatti maal jechuu dandeenya cubbuu namni raawwatu guyyaan har'aa kan jiru hundumtu hojii hafuurota diiyaabiloos kanadha. Namni waa tokko hin beeku yaa barumsa kanaan barachaa akkuma turre tarii jalqaba irratti kan ilaalle yoo yaadde tajaajiluu danda'a. Jarreen kun yeroo hundumaa maal taasisu dhala namaa daandii jireenyaa irraa kaasuudhaaf kanneen tattaaffatanidha. Yeroo hundumaa jechuudha. Kanaafuu cubbuuwwan guyyaa har'aa nama wajjiraan jiran hundumtu dhalli namaa duukaa kanneen jiraachaa jiran cubbuuwwan gosa adda addaa jechuudha. Isaan kanaan dhalli namaa kan barsiifamedha.
isaan kun yeroo adda addaatti dhufanii namatti mul'achuudhaan dhala namaa kan barsiisan soba nama kan barsiisan hanna nama kan barsiisan ejjas nama kan barsiisan cubbuuwwan karaa kamiin dhufan jechuudha maddi isaadha diiyaabiloosii fi hafuurota isaadha jechuudha. Innaa isaan kun hundumtuu daandii adda addaadhaan ni hojjetu ni raawwatu walumaa galatti garuu dhala namaa mootummaa waaqayyoo keessaa baasuudha hojii isaanii waan ta'eedhaaf wanta mul'anneedhaaf hojii isaaniidhaan mul'atanii namarra gaafa mul'atanii gaafa wanta adda addaa raawwatan wanta mul'anneedhaaf isaan kana guutummaatti kitaabni qulqulluun maal jedhee kaaseera hafuurota jechuudhaan kaaseera. Walumaa galatti gaafa walitti qabnee ilaallu akka barsiisaa mana kiristaanaa keenyaatti hafuuronni gosa lamatu jiru. Gosa meeqa? Gosa lamatu jiru. Hafuura gosa lama. Isa kam? Hafuura qulqulluudhaa fi hafuura xuraawaa jechuudha. Hafuura qulqulluu jechuun kan amma barachuudhaaf jirru qaama sadan waaqummaa keessaa tokko kan ta'e hafuura qulqulluu jechuudha. Hafuurri xuraawaa immoo kunoo hafuurota isaan akkasii kanadha. Hafuura diiyaabiloos. Bifaan wanta mul'anneedhaaf akkuma hafuura qulqulluu mul'atan argamuu hin danda'an. Bakka adda addaa saatii amma barbaadetti ga'uu danda'u. Nama keessa buluu danda'u. Kana kanaan hafuura qulqulluu wanta fakkaataniidhaaf hafuura qulqulluu fakkaachuudhaan maal taasisu? Hojii hafuura qulqulluu jallisanii hojii isaanii raawwatu jechuudha. Maqaan isaanii hafuura qulqulluu irri isaanii keessachaadha. Keessaan immoo maal? Hafuurota xuraawaa kana kanneen ta'an ergamoonni diiyaabiloosiidhaaf inni kan raawwataman isaan kun hafuura xuraawaa jedhamu. Akkuma irra isaa keessa namoonni gogaa hoolaa uffachuudhaan keessi immoo maal ta'an yeeyyii akkuma isaan ta'an jechaadha. Inni kunis maal taasisa? Maqaan isaa hafuura qulqulluudha. Maqaan isaa hafuura qulqulluudha. Gara hojii isaa hafuura diiyaabiloosidha. Hafuura xuraawaa hojii addaa kan nama raawwachiisudha. Kanaafuu inni kun ni jira. Walumaa galatti garuu hafuuronni hafuura lama jiru. Hafuura qulqulluudhaa fi hafuura xuraawaadha. Kaayyoon keenya barumsi keenya kan ilaallatu waa'ee hafuura qulqulluudhaa waa'ee hafuura xuraawaa asumatti dhaabachisna. Hafuura qulqulluu kan jedhu barumsi keenyas immoo hafuurri qulqulluun eenyudha kan jedhu waa'ee dubbii hafuura qulqulluu waan ta'eedhaaf gara kanatti deebina. Barumsa keenya kan taanuun hafuurri qulqulluu eenyudha kan jedhu qabxiiwwan waa'ee hafuura qulqulluu kanneen jiran kutaattaanutti barumsa keenyaan qabannee kan dhiyaannu kan ta'u jechuudha. Kanarraa asuma irratti nu haa ga'u abbaa sagalichaa kan ta'e waaqayyo abbaa keenyaaf galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kutaattaanuun deebinee hanga wal agarruutti nagaa waaqayyootiin turtii gaarii galanni waaqayyoof.